ati jechuun nama dhugumatti namni si beekutu beeka. Nama sitti dhiyaate tullee si beeka. Ati dhugumatti akkaataan itti si ibsaniin ulfaata baay'ee tokko umrii dheeratti jiraadhu. Akkaataan itti si ibsaniin ulfaata baay'ee tokko. Oromoo mayitti qabadhu. Walumaa galatti baga gammaddee habiibi kiyya baga gammaddee inshaallah taani keessan si bilbila booddee ishee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صورة بقى جمدان كونغراغريشن جنة جرا بقى موت مامي تدبي كيسن ولما نو بقى راني إلو تبقى سكابانه كبات نبونسان هوري بيلي دفن الله ملكي كندا نور كاغا لبيتاني هوري نو كوبوفني دفن واني سليم ملومي تغندت ملكي هوري ملكي انجل چناغزي كسي غلطو ماشي ملكي إلو نور كاملكي هوري نور كاملكي ما وسينا كندا برات تكينا واغني ديبي وصورنا آرا والله إلو سكوفا ميتورين باية تو ملكي دوغا دبچوفي من لما ديبي تكي يا गस्ती जल से ननी रिचार्ज करते गीत की दुर्गा तो ना मार का mana ero to kotate इमिलिके अकतसान वर कामिलिके आना मलेंच बिते लेंचरा तू अंबिरा बिते डके नार कामिलिके इमिलिके आमिलिके रक्कों का बुआ दिला उन्हें जाने कमा वे सिंगा अकसे गला तो मा बगा गम्मद वलीनु बगा गम्मने नमजला बुना गला तो नामे इलो तिले गला Maammi asirratti durallee caarraa argadheen darbitanii otomanii caarraa otoma suuta jedhee luuxee dhufa jedhu naan jettanii nasi darba ofumaa na darbite. wallahi nasi darba jechuun nasi darba doktor dubbatan doktor dubbadhaa gari ammoo sagantaa keessan gara meesii fa'aa dabarsina. Doktor dubbadha achi sana dubbata. Doktor dubbadha. Saara yoo dubbachuu barbaade dubbadhuu ni eega. Rakkoon hin jiru. An dubbadhu muradhee fila jechuun takka af lama muradhee hambuu barbaade. Haya ji nadi. Maal seetan asirratti wanti jiru galatoomaa dursee immoo galata isin galateeffachuu dhufee lammaffaa immoo wanti jiru namni hundi keessanuu aarsaa kaffaltanii akkanatti cinaa dhaabattanii waan inni fedhu qalbiin isaa feetu guutuu keessanii baay'ee galatoomaatti isiniin jedha. Itti aansee ammoo ollaan bultee beekaa akka itti bultee abbaa beekaa mucaa kana waan keessa jiru namni tokkollee isaa fi rabbi qofa beeka. Hagamma waan inni namatti himanne jira waan namni tokkollee waan irraan beekne jira waan itti jiru isaa fi rabbi qofa beekaa waan kana du'aa illee gootanii fi asumaan ammoo warri karaa akkaawuntiitiin karaa jirtan akkaawuntiitiin ni gargaarra jettanii guruppii hiitanii jirtan illee ni jira karaa saniin osoo gargaartanii oduu cinaa dhaabattanii an baay'ee natti tola. Jedheetan yaada qabaa yaadni kiyya kanuma garuu masiillee yoo dhufte yaada kanarratti baay'ee siillee nama deeggaru jirti. Wantichi dubbiin baay'ee ulfaataa garuu haa ta'uti rabbiin alaaffisu wanti hundinuu harkuma rabbi jirti. Mucaa kana namni waa irraa beeku garuu inni mataallee jedheen baay'ee waallee inni matu calliseetuma deema garuu rakkoo inni keessa jiru isaa fi rabbi qofa beeka. Namni asirraa akkanuma taa'ee malee waan inni keessa jiru eenyullee ka beeku hin jiru rabbiin alaaffisu du'aa illee godhaa fi inshaallah warri karaa akkaawuntiitiin gargaaru feetan. Gruppii WhatsAppii akkuma ijaaramee jira karaa saniin namni rabbiin isin laaffise koottaa isin jennaa karaan banaadhaa ulfaadhaa galatoomaadhaa waan jabaa daladdanii wallaahi baay'ee takka galatoomaa isin jedha hunda keessanii iyyuu. Ilulleen galatoomi hundi keessanuu warri waan qabdanii mataa onnu qabdan galatoomaa isinin jedha galanni keessan bilisummaa haa ta'u nuuf jiraadhaa jabaa ofii abba jabeeffataa. Muhammad sete tekata dhugaa rabbi sete tekata akka keetii miti jechuudha. Akkasii atu lubbuu qaaliin nuuf kennite nuuf jecha waamee qataate nuuf jecha illee rakkatte har'a silaa akka nama kamiitittuu akka barbaaddetti illee jiraachuu dandeettaa jechuudha. Garuu immoo hayyoota kennaa sagalee ta'u irratti nama kennaa sagalee ta'u irratti waan inni meeqa sirra gahe alhamdulillahi waan hundaayyuu dandamattee as geettee jirta. Alhamdulillahi shukriin kan rabbiiti rabbiif galanni haa ga'u. Galatoomaa isinin jedha warri bira dhaabbattanillee Ilu masii galtaa ishee jalaa bu'aa masii naa galtu. Hayyee anillee baay'ee maa dubbachuun barbaannee baga gammadde qaamaan illee arginee baga gammadde siin jechuun dandeenya si bira jirraa
dhugaa baay'ee tokko nutti tolee jira waan qabnu tattaabbii waan hundaanuu si bira dhaabbanneerraa garuu kanaa ol si eegaa ture Oromoo naa galatoomtu warri haftanillee karaa keessaatiin gargaaraa isin jedha galatoomii Oromoo koo jechuu barbaade keessattuu iliifu arsiilee baay'ee galatooma dhugaa rabbi ani nama feemasaa keessaa baay'ee isaan lamaan baay'ee tokko galateeffadha. Iluu koo ammallee jabaa akkanumatti yeroo bakka kamitti yoo argamsiin jedha galatooma carraa nama biraatii kenna qaamaanis asii arguu danda'amu yakkooti. Abshir ammallee si waliin jirra. Doktor dubbadha doktor ignore gochuu jirra dhiifama. Abshir Muhammad baga gammadee yani I just came from work amman arge galgalammoo iluu noggaa dubbatu argee ture. Ilu dhugaa rabbii sinja zamana kana TikTok irraa badee ture just for this reason waan kee jechaaf guyyaa lama kana faajii isaa namootas bira argee nama akkanaa kana nama sabaaf je'ee yeroo gaddaa akka fedhan ka godhan nama jeena akkanaa kanas qabaachuu keenya galatoomin jaan iluun Muhammad immoo ka Oromoo ganda takkaa qumiti Oromoo mara Oromoo we need to open our mind sammuu keenya kana banaa haa goonu nama saba keenyaaf je'ee wareegama godhe tokko ka ummataa ka biyyaatitti haa beenu. It's very sad. Amma yeroo gammachuutiin haasa'u garuu guddina haa guddannu bal'isnee haa laallu guddinni keenya xiqqaaf osoo biyya guutuuf Muhammad arra jireenya isaa yoo jiraate arra keenyatti hin jiru ture. He can live a better life. Wallahi ana ragaa bahaaf beekumsa inni qabu rabbii kanneefis garuu sabaaf je'ee namni sabaaf je'ee jiraatu immoo gabbaasee rakkoo isaan himu aga inni du'uus hin eegina Oromoo kadabreerraa haa barannu. Nama akkanaa kana Izreer rabbiin tokko fida hoggaa fide itti fayyadamuu haa barannu. Muhammad kanaan waan xiqqaa kanaan baga gammaddeen jiru maaliif ati the icon of the all Oromos ganda tokkodhaa miti iluu immoo Jabadun is not enough for you. Gota Kenya is not enough for you. Luguma nati Oromoda. Lugadan sinja. Abbaan fede haju I don't care. Ega badde hawasa ra badde gadde bite kanaaf. Guyyaa lamaan kana olii gad fiidee wanni gooteetu change arra jijjiirama fide. Namni keenya immoo very sammuun isaa arra gamma iluu keenya jeena sinja boru ni irraanfata. Oromoo kamtu keenya miti. Eenyutu yeroo rakkoo nu bira dhaabbate kamtu nu ceesisaas haa beenuun jaa galatoomaa naa jiraadha. Tole doktor kiyya guddaa galatoomaa ulfaadhaa dhugamaa akkuma reef jedhe namni gariin qoree namarraa baasa. Ani iluu rabbuma ol kenne dhiisa ta'iluutiif namoota har'as jalaa darbataa turanii hunda ana miti isaan ana mataa ol qaban osoo hin taane nama na jaalatu ka humna dhabeef. Nama immoo naaf gammadu mataa ol qabaniiru akkasuma immoo faallaan nama na jalaan qaawwa barbaadee Oromoo tana qube itti qirqiduu barbaadu irraa mataa gadi cabsaniiru na jalaan ani baajii jalaan qululluun bishaan dhugdi jedhan na jalaan Oromoon tokko waa jedhaminaa jedhee wallahi qalbiin tiyya wallahi summa wallahi baay'ee sodaachaa ture garuu salphina san na oolchuu cufaaf wanti biraa wanti tokkoyyuu wanti dubbatamu hin barbaachisu har'a gammachuu guddaa qaba gammachuma kana odoo haasofne natti tola maali mo'achuu mo'atamuu yookiin mo'arree miti guddaan dhimmi kiyya ishuun guddaan dhugaa rabbii waan dubbatan jechaanii ture iluu dhiis rakkoon qabu kanaan dura ittiin mari'anne sababni isaa tiktokii kanaan yeroo baay'ee illee dhufinnaan jechaa turanii akkasumaan illee dhufu akkuma tasaa ijoollee warrummaan na bira jiran namni singeenyee taphadhu maama jedhanii duuba push na godhanii osoma sodaadhu masiin faante galatooman nadhiin dhugaa rabbii halkan faa bilbilaan bani mana naan jechaa turan akka awwaan kana sodaadhe wallahi summa wallahi rasaasa afoodoo dhaabbadheen sodaadhe sidiiroo yaa rabbii kiyya sila gamanaan na xiqqeessuuf deemtaa Oromoo maqaa kiyyaa waa waliin jedha hanga kana dhiphachaa ture rabbiin salphina kana nu oolchee warri har'a waa kennitan qabeenya keessaniin har'a namni dirqamaan na isin kiisaa fuudhe hin jiru namni isin kennatis hin jiru ufiin na utubdanii rabbi isin haa utubu kanuma isin hin jedha namni maqaa kiyyaa waa jechuuf karoorfattanillee dhiifa magaa maal romaa wanti goonu hin jiru Oromoo kana suphuu malee diiguu irraa rabbi isin haa dhaabu bakkuma dandeessanitti akkuma dubbate kiyyaa baay'eessaa kennaan tisanii kiyyaan ilmatan jedhu Oromoon kiyya jedha
Oromoo keenya yoo jenne achi fageessuu taate kiyya jedha akkasitti sanirraa dubbadhee boodaanillee beektee dalagaa madaam dhufe si eeguut ture wanni jechuu barbaadu duraan dursee Muhammadeen baga gammadden jedhu miknaatu isaanin malle Oromoon baga gammadde jedha akkuma inni jedhe isaanii ka isa jalaan jiru hin jira beektanii namni nama jalaanin waan tokko soo hir'ate hulaasa yoo argate yoo lilmooniin hodhin bakka saniin nama seena jechuu waan jechuu wallahi jechi natti xiqqaata iluu kana yeroo baay'ee ni arga ijoollee akkizee kennuun arga mushe amma ka Muhammadii kanaa miti gizee ijoollee nama hundaa kennu iluu gizee jedhan akkanatti gastee intini kana tokko kanarratti hin beeka wanni siin jirne iluu kenna bakka itti baafte rabbiin itti si haa guutu ati inshallah wallahi mataa dhiiraa tahii du'aayin lamuma takka asumarratti takka jalatti seegalee takka ta addunyaati takka ta akiraati du'aayin lamuma ilu keenya rabbiin si haa milkeessu milkee addunyaa akiraa argadhu duniyaa bakka itti baafte bakka hundatti hin baafta bakka san irraa si jalaan hir'atini rabbitti si haa guutu waan ati yaaddimma yaada muraada kee rabbi si haa guutu Muhammadii kiyyaatillee inshallah du'aayin qalbii keessa dhufti rakkoo teessif beeka namni hunduun beeku rakkoo namaa rabbitu beeka malee anillee beeku atis meetu waan ati taate simatu beeka rabbi rakkoo tee tanumaan sirraa hafu rabbu wallahi inshallah ati Oromoo biraa galata guddaa nu biraa qabda Oromoo guutuu biraa qabda Oromoo kutaa 11 biraa qabda galata jechuudha nama beekutti rabbi rakkoo tee si keessa rabbi rakkoo keessaa si haa baasu rabbi waan ati adda muraada kee har'ara sirraan ta'e rakkoon ta'e Muhammad kenna wallahi har'ara sirraan tartu inshallah biiznillah har'umaan nagatti si haa jettu rakkoon yaada muraada kee si haa guutu Oromoo tiyye si hundi keessanuu ani Muhammadin baga galatoomin jedhan mallee irra deebi jedhu Oromoo tiyye galatooma ulfaadha bakka isin baaftan rabbiin isin itti haa deebisu kanumaan jechuu barbaada isinirraa gadi waan nagaan naa bulaa warri hundi warri tabtaabirraa kaatanii haga leencaa kennitan bakka isin baaftan wanni kun duniyaa baye bakka isin baaftan rabbiin isin haa guutu rabbiin isin haa ulfeessu umrii isin haa dheeressu iluu kennaatillee inshallah mataa dhiiraa nuu ta'e galatoome ulfaadhu ammallee inshallah rabbiin bakka itti baaftetti si haa guutu Muhammadii kennallee bira dhaabbadha nama bira dhaabatu malee akkana gizee amma isarratti jedhan ka waan mumkin innillee waan qaanfatu tokko jira isuma duubaan akkuma amma yaaddanii duwiitii gootanii fi sheerii gootaniif kanatti isuma duubaan yaada fi gurubbii sanirratti illee hirmaadhaan nusiin hirmaanna akkasii Muhammadii keenya kanallee rabbii yaada muraada isaa haa ga'u yaada muraada inni yaade wanna yaade isatu beeka warra akkate isatu beeka rakkoon ta'e har'ara sirraan tarini rabbi fayyaduusi fayyaadha rabbi fayyaa si haa kennu kanumaan jechuu barbaade kulliin keessanuu ulfaadha Oromooti galatooma wallahi waan jecha isiniin qabu jechuudha ulfaadha naaziraadha umrii dheeraadha isiniin jechuu barbaade hundi keessanuu nagaa hannaa bulaa isiniin jaaladha hundi keessanuu galatoomii doktor galatooma mesiisanii gamma maal jetta duraan dursee akkam nagaa jirtu saniyyuu masih yeroo takkanaaf kenname jira namoota jalaa gadi bu'uu wayya maamme baga gammanneen siin jedha malee baga gammaddeen jedhu ati Oromoodha Oromootu si waan ta'eef injifannoon kun kan Oromooti ammallee tokkummaa labsite tokkummaan ati labsite kuni tokkummaa lafa nuu qabatu rabbiin nuuf haa godhu argitee beekumsa kanaan mallee sirraa tursiisu Oromoo irraa haa tursiisu wal wajjin dhaabachuu kana beekumsa wal wajjin dhaabachuu wal beekuu kana rabbiin ammallee nu bira haa tursiisuun jedha hundi keessanuu baga gammaddanii baga boontanii ittiin boonnee wanta nu boonsisu waan ta'eef tokkummaa keenya cimsee nuuf jiraadha jechuun barbaada nama biraa oo seensisuu ka jiraatan taate isin jalaa gadi bu'aa galatooma.
Sanyi Messi. Wayye Gara hundi keessanuu sagantatti deema yeroon kun namni deema. dura ammoo sagantatti otoo hin deemne dura dhaqee dhaamsa dabarfannaa dhaamsi keenya sagantaan keenya akkumatti maal akka ta'e hin beektanii duraan dursee dhugaa dubbachuuf maqaa maammeetiin Oromoon tiyya galatoomaa iluu tantee oolumaa dhugaa dubbachuuf jecha siif hin qabnu iluu addaa miti qabeenyu akka taktuukiin kun jalqabameen warra akka namummaa namaatiif nama bira dhaabatan keessaa iluun isa tokko gandummaa hin qabu amantii hin qabu shira takka hin qabu dhugaa iluuf jecha hin qabnu Oromoo tiyyaa iluu jabeeffadhaa dhugaa dubbachuuf iluu dheengaddaa dhiyooma tanaa mollaayitiif maammee waliin beekanii gastima keessa odomateen maammeen jooyin goonaan dafeetum ol harkiseenii akkana guddiseenii mucaa kana beektaa jedheenii adda dhuftee isiin Itoophii irratti asirratti argamtee hagana kennu isii baay'ee na gammachiisee dhugaa dubba mee wal bariin jennaan illee itti batee hin beeku jette hin beeka sobaa irraa hin beeku jettee wal barteeni geemii qabamee beeksisa hojjetamee inni piroofaayilii kaateeru wal barteeni adda garuu dhuftee dhugaa dubbachuuf namni baay'ee hamilee isii cabsuuf akka dubartiitti yaalus harkuma isii nyaachifteetu garagalchee isii nyaataa ture. Garuu moonni tiyya galatoomii bakka jirtutti barcumaan kabajaas jala haa deemu hundi keessanuu warroonni aarsaa kafaltanii karaa keessaatiin gurmooftanii taaptaa liinkii irraa hagaadhaan waliin jirtanii galatooma ammas garuu sinas jala jirti. Indhabe amartii soqee dhabe mee amartii. Artisti waan ta'ellee yoo argite akka tasaa ilu wal galchi warri hagaadhaa nuun maattanii geemiin bifa bareedaadhaan xumurameera karaa akkaawuntii odoo wanti guuramee siin jira harka nu jira wanti galee harkaa qabnaa riisitii waliin garuu ammoo karaa akkaawuntiitiin illee waan bareedaan akka hadha gammanne kanatti waan bareedaan gadi baanee amartii waal darbe yoo takkatti